Ashama akam jirtu hordoftoota channel YouTube Abdul App e balambute YouTube irratti inni jedhanu kun harra kanaan booda nami takkitti YouTube irratti wal dhokachuu hin dandeenyu angara kiyya YouTube waan bareedaa fide jedhee yaada garuu YouTuberoota xixiqqoodhaaf namoota reef haaraa YouTube banataniif baay'ee rakkisaa ta'a garuu namoota gurguddatanii mootti baarii jiraannutti naffa'aniif baay'ee bareedaadha YouTube in Seera Haaraa ka ajaa'iba tokko fidee jira. Garii ni rifachiisa, garii ni gammachiisa. Starting on 29 July 2022, channel will no longer be able to hide their subscriber count on YouTube nunjala. Guyya di demi sagale July baati dhufu jechuudha. Juni tumurre amma July seenaa jirra. Duran setting regaltari hundi kesanu abban fede subscribe count ay isa lakopsa subscribe meka akka kabnu channel raseru dan hide subscriber count setting jerutu ture duran display the number of people subscribe to my channel wan jerutu ture subscribe dosku fi yo barbanne mo mulifachu dendenya ture amma garu hinjiru kanan boda starting on July 29, 2022, channel will no longer be able to hide the subscriber count on YouTube. Kanamboda namita kiti YouTuber in kamiyu, lakopsa subscribe isa, of kachu hindendeyu. Dakala man simbira toko isa jedan sana, subscriber count of kachu dabun, faida lama sadinu of kaba. Tokofa, namota subscribe nugodan tokotokon ilaru dendenya. Enyu akka subscribe nu godhe yero namni subscribe rakafate jechuura video sana sini kabadde nufa enyu akka subscribe nu godhe akka nu gones ilaalu dandeenya kana jennan July digdemi sagali qabe subscribe enyu nu YouTube irratti abban fede dofkacho hindendeyu jechuura kana fu seri hara YouTube bae kana fakkata akka sin rabaratan abdin qaba barnota ittanu walitti debina turti gari